Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkami sheekh nagaa? Dhaga'ame. Ayyee, gaafii wayiitiin qaba. Ayyee, sagalee ol fuudhi gaa. Ayyee, namni duraan musliimaa tokko amantii isaa jijjiirratee musliimatti deebi'uu ni danda'a? Namni duraan muslimaa ka deebi'ee kafre deebi'ee islaama deebi'uu ni danda'aadha. Ee, akkas. Ee, ni danda'ee, tawbaa gama rabbii deebi'ee rabbi boo'ee rabbiin numa dhiisaaf. Ee, maashaallah, kanarratti namaa wal mokkorree kun hin danda'amu, jaafuun ni danda'ama jaabeessee. Aboo, akkamitti hin danda'amne? Rabbiin gafuurur rahiimi. Rabbiin gafuurur rahiimi. Akkasi, maashaallah, galatooma, jetanuma isin gaafanne. Jazaakallah. Ayyee. Iyyannoo ajaa'ibaati. Ayyee, salaamu alaikum. Alo, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaa isheen akkam? Fayya, nagaame. Gaafii miyyoon isin gaafate san gaafachuu barbaada, sheek. Maa jette? Gaafii miciyyoon gaafatte san? Ee, ani fakkeenyaaf jaartii ni qaba. Haaya. Akkami naa gaafadha, anatti fuudha, dhuguma rabbi shari'amaa isin gaafadha, anatti fuudha, anatti haa heerumtu, maallaqa qabu gaafuma nikaa wal godhannee jenne. Maallaqa hin gaafattu gaa? Walitti qabanna, rakkoon qabu, naa itti hima. Maallaqa hin gaafattu gaa? Siita akkamii jedhaan itti naa hima. Maallaqa wayii gaafattaa? Amma hin gaafadhu, gaafa walitti dabalamneetiin bultii jaarree jenne rakkoon qabu, kan walitti dabalannee waa tokko godhannaane. Akkaawuntii tiyya keessa naqii gamana gamanaan jettee hin cinqitu gaa. Isiinis kooma walitti qabattee atis qabattaa nagayaan wajjite. Amma akkas hin jedhuuni, gaafa walitti bultii jaarreetiin walitti dabalamnee jenneetiin ilmoo waliin horree jenneen gaafadhaa, har'aaf hin gaafadhu. Itti naa hima. Ayyi, ajaa'iba. Si dhageessi, ayyee, isiinuu si dhageessi. Yoo ati hin gaafatin siif gaafanna inshaallah. Shartii ati hin gaafatin. Maallaqa hin gaafatin. Yalla, ayyee, galata. Galatoomee. Yalla, ayyee, galatoomaa sheek. Yaa, assalaamu alaikum. Jazakallah khair. Aboo lakki, viidiyoo hin dawwalinaa. Assalaamu alaikum. Alo. Oo. Salaam. Assalaamu alaikum. Wallahi ajaa'iba. Waalaikum salaam, akkami? Nagee, akkam? Nagaame. Nagee, alhamdulillah. Sheekha. Ee. Sheekha. Ee. Eh? Itti fufi, maal jette? Dubbii takkaan nama malchiisee bar, dubbii takkaatu. Tamtu si kofalchiise. Dubbii reefu tana biyyoo sii dawwaltee biyyoo wanni jettu san. Ee, akkam jette? Ee, maa akkam si kofalchiifte? Way Muhammad. Garaan dhukkubeerra. Ah, Muhammad, dubbadhu kaa. Shabakaadhaan isaa. Kamal. Ee? Ah, wallagee udinne yaaboo. Dubbii ajaa'ibaa qaba. Bar nama isiin Awoo, ati gaa iccitii baasuu deemtaa, maal jechuu deemta? Duraan kaadhimattee barri jala. Oo, ni beeytaa. Duraan kaadhimattee ni beeytaan saati. Shabakaan kee dide gaa. Jalaa gara gale. Maqaan kiyya Ahmad Shaafii naan jedhani. Aya. Takkanaatti kaa Ramadaana kaa bakatti si ga'e. Ati fi ni qabdaa mijaartii? Anniin qabaa lakkee, alhamdulillah. Bakka hayyee taate faateen sin dhagayini. Takkanaatti Ramadaana kaa bakatti si ga'e walumaanuu. Walumaanuu hayyee amma keenya, maashaallah. Rabbi umurii si haa dheeressu. Ayyee gaa. Rabbi umrii nu haa dheeressu, Rabbi nu haa qeebalu. Aamin aamin. Inshallah, ayyee gaa, salaamu alaikum, salumaan si sumaan salaama jee si. Ayyee galatoome ayyee. Way jijjiiruu tana. Assalaamu alaikum warahmatullah. Ayyee. Hello? Oh. Sherwari. Eh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullah. Waa toorarra jirtan, waa toorarra jirtani? Maal jette? Shenwaari mi? Anwar. Liifi jirtani? Liifi jira. Gaafii wayiitiin qaba. Gaafadhu. Ayya. Mee waliif obsa. Hay. Warri immoo namuu irra kaayatee jira harka. Mee obsaa kutakka. Suuta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Oh, assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam wa rahmatullah. Ayyee. Sheeka gaafii qaba. Ayyee, gaafadhu. Waa'ee suhuura Ramadaanaa irraa gaafii qaba sheekan. Ayyee. Yani fakkeenyaaf amma gizee azaanaa jiran sanitti yoo waa harkaa yookiin suhuura nyaataa jiraatan waan harkaa qabdan san haga fixattanii yani suhuura keessan nyaadhaa jettan. Laakiin yani masalan namni muslimaa tokko harka lamaanii waan hin nyaanneef wanna tokko lafa kaatee yani waan kaan nyaataa yoo jiraate, bishaan fuuldura yoo jiraate, bishaan san lafaa fudhatee dhuguu hin danda'amu akkam? Hin danda'u. Lafaa fuudhee dhuguu hin danda'u. Waan harka jiru, waan isaa harka jiru qofa. Waan harkaa qabu bicha jechuudha. Waan harkaa qabu bicha. Sanuu akka nasiibaati. Sanuu akka nasiibaati. Suura boodaansee waan daqiiqaan 5 gizee azaan uffafee daqiiqa 5 keessa waan fixu ni dhugu. Waan daqiiqaa 10 daqiiqa 10 godhate yoo nyaatate. Achi duratti eeggachuu qaba. Akka nasiibaatti isaa gartee dhugu jiru aanan tee juusatee isaa dhugu jiru harkaa qabu. Sigalee yoo irratti azaanee ni fixataa jechuudha. Aywa, naagalee ni sheeka galatooma. Gaafii birallee hin qaban sheeka. Gaafadhu. Yani masalan amma nama gugurdaa yookiin qaama irraa dhiqanii yani awrata yoo laalan mamnuu'a awran jechuudha. Yani yoo awraa san hin argin jismii bichaa yoo ta'e suni akkami, haraama moo akkam? Awraa laaluun haraama. Awraan mamnuu'a. Awraa odoo awraan ta'in yani masalan qaama bichaa jechuudha yookiin haffaadaa homaa homa irraan qayyaramuu qaama bichaa yoo ta'e. Qaama dhiquu moo irraa dhiquu waan ta'a? Eeyyuu, qaama bichaa irraa dhiquu. Ati wanni handhuuraa gadi gartee kana gartee laaluu dubartii moo dhiira? Dubartii. Ati qaama saalaa laaluun haraami, affaasaa akkasitti irraa jijjiiruun dalagaan akkasiillee dhorka. Mamnu'a, haraami dalagaan akkasii. Lanna'uu awuraa walii laaluun mamnu'a. Haadha qofa yoo haati ta'e akkas taate haadha ta'e, abbaa kee yoo akkas ta'e abbaa kee ni dandeessa. Haatinis intalasii, ilma isii, ilminis ayyoosaa abbaasaa gizee akkasaan akkas ta'an ni danda'a. Qaamarraa dhiqee affaasaa irraa jijjiiruu. Kana alatti immoo dhorka, mamnu'a. Dhiifama sheeka, gaafii takkitti bichaa dhiifamallee. Gaafadhu, abshir. Fakkeenyaaf amma jaarsi kee jechuudha yookiin na dura fuudhee qabaatee jira. Walaakin immootu biyya bira jirti isilleen, yaani ani hin beeku jechuudha inni fuudhee ta biraa. Ani immootu fuute moo hin fuune jennaan inni immoo hin fuune jedhee quraana rabbii kakatuuf, yaani diliin isarra jiru maal inni jechuu barbaade. Immoo an fuudhitii isaatirrallee rakkoo hin qabu, yaani aadiidha. Walaakin immoo dhugaa waan barbaaduuf gaafadhe jechuudha. Inni immoo tun fuune jedhee kakate. Kakuu inni kakate san irratti yaani ni kenni mucattii awwala inni fuudhee sanirra rakkoon ga'uun jira. Gaafii bareeddu. Duraan dursee jaarsi kiyyaa jaartii biraa qaba. Jaartiin biraa sanis biyya biraa jirti. Ani immoo gizee na fuudhu jaartiin qabu jee quraana naa kakatee akkasimi. Akkas ishee. Ani immoo aadiidha, yoo qabaatellee rakkoo hin qabu. Amma ati dhugumaan gartee yoo inni jaartiin hin qaba jee hayeetta. Eega si fuudha ta lamadaa. An jechuun dhugaa beekuu barbaade malee ishee kanuma takka rakkoon takkitti na bira hin jiru. Haginni wal qixxeessee akka rabbiin jedhetti deemeen yooma takka rakkoon qabu. Dhugaa yoo beektes dhugaa yoo. Inni gama shakkina irraa qabuuf moonkin isiin tuni way diddi jechuurraa shakkii saniif quraana rabbii qabatee kakate jechuudha. Dhugaa yoo beektes, eega dhugaa beekte booda na hiikin jettuun. Na hiike jechuun dhorka. Si galee? Maal jettan? Aya, deebisaa si deebisaa dhagaye. Duraan dursee inni hin fuune jee si kakachuu, quraana qabatee si kakachuun nikaa isiirra gartee rakkoon ni dhufaadha. Lakki ani hin fuune jee yoo si kakate nikaa isiirra rakkoon hin dhufu. Nikaa isaarra rakkoon hin dhufu. Isaatti gartee kijibe, isaa kijibee kijibarratti kakatee sana ahkaamni isa qabata. Isa qabata. Ati immoo inni gartee jaartii qabaachuu yoo beeyte, yoo haqa isiitis keetis eege dhumatti hangasu. Jechuun ani hin beekne, dhugamu beekuu barbaadetti inni garuu hin kakatee hundaan jazaakallaan ishee sanuma gaafatuu barbaade, baarakallah. Ayyee, galatoo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaamu alaikum. Halo. Oh, assalamu alaikum. Mee suuta wal jala biyya tokko dawwale.